Bilbila maan kaaftan irra. Yoom dawwalte? Ayyama laayifii cuftee irraa baatee dhuftamoo dhufee si fuudha kana qofa natti asirratti malee Eessa kan dhufee eessa dhufaadha gaafin kiyya hojiirra jira natti fakkaatee eessa dhufa jira? naa hojii deemaa irratti na biraa deemte. Hojii jira. Hmm? Hojii jira. Bannaa qayyiri natti haasa'e natti haasofta taanaan qayyiri natti haasa'e. Amma laayifii cuftee irraa baata moo hin baatu? Moo si biraa ba'a? Maal jedhaa dhaabama kiyyu? Bakka jirtu natti himi lookeshiin na eegi dhufee si fuudhaa sin jedhaa jira bara. Maaliif na fuutaree bakka hojiin jiraa sin jedhe bakka hojii isaatii keessee dhiyaan dhufaa ji'a booda. Okay. Na dhageeffadhu. Hojii deema jettee na biraan deemte. Miti? Hin beeku hojii deema si biraan deemne garuu bakka ayimuroon kiyya akka targaaga'u barbaada waan ta'eef bakka hojiin jira amma ji'a booda wal argina rakkoo hin qabu. Maal booda? Ji'a booda. Maali jiini? Hmm? Ah, Maali jiini? Ji'a ji'a jechuun beektu ati? Garuu kabajaan jaalalaa fi an sii qabu ani ulfinna an sii qabu kanan naa deebi'a. Hmm? Kiyyaan gaafanne bar. Ana dubbachuu dhabee dubbataa jirta. Ayi gadaan jaalalaa kanaan namaa deebi'a yoo ta'e Asi sagalee bakka nama dhaggeeffattee waliin jirtu sun homaa hin. Haasa'uu feetaa tu? maali? Ana haasa'uu feetaa? Maal jette mee? Homaa hin jenne dhiisee nama. Kana si gurshaaranii midhaan nama gurshan malee dubbii nama hin gurshan dhageeffadhu. Wanni ati argite tokko hin jiru. Waan hin argine naasayin. Waan ija keetti hin argite. Kalee galgala maal dalagaa jirtati? Amala akkasii qaba. Haga haga wajjin jiraanne keessa amala akkasii qaba. Qaba qoy amala nama biraa wajjin haasa'u qaba. Qabdu amma baafattee ta'a. Naqara qopheeffadhee hin jiru kaan. Qopheeffattee naa akkas gochaa jirtame. Amma kootti kun miidiyaadha dhagaartaa. Wanti irra jirtu miidiyaadha. Amma sa'aatii ammaa kana gadi bu'iiti. Silkii cufadhuuti. Dhageeffadhu. Silkii cufadhu bu'ii. Sii bilbilaa bilbila narraa kaasi. Bakka jirtu lookeshinii na ergi dhufee si fuudha. Dhiisi warra koomentii ilaalini. Koomentiin homaa sin fayyadu. Koomentiin bultii siif hin ta'u kooki. Maal jedhatta deebii sirraa eegaa. Hmm? Anumaan jenne bar lubbuu maal taatee Ishi ka amma jettu kana eessaa fuutee natti haasofta ka amma jedhaartu kana. Ani sitti ija kan keetti na argite. Dubartii biraa wajjin si arge maal maal fayyadu na argite dubartii biraa wajjin. Kalee galgala akka nama wajjin jirtu koo miidiyaa guutuu taasaara viidiyoo kan kee hin argine ilaalle ma viidiyoo kee viidiyoo nama irraa Muyyattiin tama dura dhuftu bar. Muyyattiin tama dura yeroo as jirtu dhuftu. Tama dura dhuftu iddaan si bira jiru kabajaan ta'e itti galee sitti rarra'aa turte jechuudha. Walumayyuu bootaan isin haa toluuf akkas gochaa turte waan ta'eef itti jabaadhu. Mara dhiisi koofi si mararaa dhiisi wallaahi si mararaa jaalala dhugaa sii qaba garaan jabaate. Garaa takkaa garaa jabaadheen beeku wallaahi garaa jabinallee rabbi naan kenne. Biyyattiin tama beektu bilbila isiitiin qabda dawwaliitii gaafadhu. Sa'aatii sanitti daqiiqaa 30 na biran ture. Biyaan sooluu si Anuun bilbila dhaggeeffadha waan dawwalee gaafadhu hin jiru. Shamara dubayyoo taate amaluma faashina sii galee. Kanaafuu obboleettii xiyyaa nama naannoo maraati keessatti mukaan nama kaleessa wal baradhee miti. Kanaafuu sittaa tolu siin jedhan geessee rakkoo maasaa hin jiru lubbumaa. Kanaafuu kun miidiyaadhaan namni nu waraabbata sagalee kenna. Haasa'uu sin fedhuu naasa'ulleedha. Naasuuf na booddee. Shi. Ati bilbila keessaan narraan kaaftu waan hin taane naasa'iniiti. Ammuma waan jiru dubbadhuuti anillee dhageeffadhu. Anillee na baay'ee na gaafadhu. Ha? Hin kaasaan aadaa walii maaliif hin kaafne? Hin kaaftaa? Yaa. Hmm? Hin kaasee maaliif hin kaafne? Naam narraa hin narraa hin kaafne sa'a tokko torbatti bilbila ka ture. Sa'a 7. Hmm. Hadhuun dabaltee tuma kaleessa dabalaa turte malee. Atamma sa'aati ammaa kan laayivii cufattee an dhufee si fuudha laayivii irraa baata. Eessa dhuftee na fuutaan mana madaamii jira sin jedhe okkoo sa'aatii fedhe gabbee sa'aatii fedhe ol deebi'uu hin danda'u maal taateeti? Ishi. Amma ishi laayivii irraa ba'uu dandeessaa? Nin baha laayivii irra rakkoo hin qabu. Maaltu na dhorkama laayivii irra waa intinii taatinni? Qoy tanumaa walitti deebitee jiraachuu hin barbaaddu? Dura yeroo ani yeroo yeroo ani yeroo deemtu sani hojii ji'a tokko hojii deema naan jettee natti himtee ani mana biraan deemne amma hojii bakka hojii jira kan naan jettu kan bilbila narraan kaafne maalidha? Kana waan ta'eef laayivii cufadhu irraa bu'iiti waan jiru hundaa bilbila na jalaa kaasii sitti hima. Argitee? Akka dammoon hedduu kanaa miti argitee? Uummanni uummata akkasii hin godhu argitee? Walla uummanni uummanni kan girrisu jechuudha. Argitee? Kan si beekullee ta'e kan na beekullee ta'e uummata akka naaf illee hin godhu. Ni beekta kanaa jechuudha. Kanaafuu wanni dubbattu tokko illee hin jiru asirratti eenyutti illee maatiin Annu wanti killee dubbachaa jiru waa'ee kan killee dubbachaa jiru waa'ee kiyyaa dubbachaa jiru an kaasaa waan bira maaltu kana walitti fidisicha mara. Ani kaasaa waan keessa kan kooti waan kan koo haasa'an jira waan itti aaree waan na aarseen dubbachaa jira malee waa'ee kan kee koo haasa'an jiru. Maaliif falfaala gurraacheffattee warra jila keessaan dhufiin attaasaa ture nama hedduutu cinqamaa ture jaratti himaa ture waan ta'e malee waan kee dubbachaas hin jiru haasaas hin jiru. Diigalee anaaf simmootu wanti waliin nu fidee wanti waliin nu aarsuutti hin jiru. Diigalee yoo lollis dammoo nama guddaa nu jidduu jira. Yaani. Ayan barbe maatiin ila ila dhageetta ila ani kan hmm? Bakki wal finnu hin jiru anaaf ati diigalee jechuun akka normaal hin tini deemtee Bakki diigalee wal nama finnu bakki wal finnu maalidha? Bakki wal finnu bakka tokko hin jirru bas. Guyyaa meeqaadha na bira deemu? Sanuma sin jedhe bara nafsi nama guddaa nu jidduu jira akka waan akka siyaasa illee nurraan bareedu namni sagalee kennu dhaabbatee jechuudha. Nuuf hin ta'u si galee kanaafuu ammas mara dhaabi. Ani kanaasaa waa'ee ijoolleen profaayilii maa gurraacheffatte maaliif koottaa naan jedhan waan ta'e itti himaan ture malee waa'ee kanaa haasa'uus hin fedhu. Kiyyaaf keekoo waan xiqqishuudha. Wanta anaaf si jidduu bira taruu hin dandeenye akka itti dhaga'anis akka itti haasa'aa jiranis hin beeku. Si galaan anaaf si dammoo inni walitti nu dhoolchisullee wanni wal nu aarsisullee hin jiru. Si galee waan daqiiqaa 5 keessatti furuu dandeenyu jechuudha. Kanaaf namni walitti nu finne, namni wal biraan nu geenye, namni wal nu barsiisne, laayivii waliin nu finne. Eegalee anaafati uuma feene yoo ol goone waan feene yoo taane maatii qabnaa, hiriyaa qabnaa, jara bira taree wanni miidiyaa bira ga'uuf hin jiru. Wanni miidiyaa sagalee si waraabbate fuudhuudhaan si guddifatu malee namoota akkasii godhu hin jiru. Kanaaf ani maal taatee naan jennaan kana kana ta'ee hin boo'ee malee isa wal loliitiin miti jedhee himaa jira malee waan keessaa isaa hin jiru si galee. ቲክቶክ በቲክቶክ የተጀመረ ቲክቶክ ላይ ነው የሚያልቀው። ይዘው ስለዚህ ከሲ ከሰናስ እሺ Kookii naan sobine. Wallahi si sobaan jiru maaliif sobaan yaan takka sobee beekaa jireenya kiyyaan gasii wajjin jiraadha irraatti. Ishii bilbiluma ganama kana kanarraa hin kaafne kan laayifii banattu ka uummata keessaan dhufee si barreessuuf deebii deebisu uummata piroofaayilii maaf kana godhatte si gaafatuuf deebii deebiftu anaaf akkamitti isheen anaa waa hundi kee ta'e akkamitti deebii naa deebisu. Jechuun nama hedduutu tokkoffaa tokkoffaa ilaalaa tokkoffaa nama hedduutu rifataa jira. Lammaffaa namni qalbii sitti cabu kun gaarii miti beektaa namni namatti rifatu hojii galee namni akkuma namatti gammadu jiru kasii rifatu hedduu jira. Kanaafuu biraa immoo maqaa si balleessaa jiran akka namoonni sababa kan keetiin boo'ee akka namatti nagattee deemtee gastee duratti argaan ture kaleessa lechi dheengadda silkii lafa qabachuu baadhu kaleessa ilaalaan oolee jechuu waan jarra hojjetaa jira. Sababa sanii siinis akka namni takka waa jedhu hin barbaadu si galee. Naa sababa sanii waa'ee isaatiif miti sababa isaatiif miti jedheen dubbataa ture malee wanti biraa nan haasa'aa hin jiru. Hayyee laayifii irraa ba'e isheen akka laayifii irraa baatu barbaada. Hayyee xiqqoo jedhee nan baadhee qasha. Nan baay'ee isaa daqiiqa shan booda. Maal goota daqiiqaa shan maal goota laayifii irraa ba'e. Na dabbaraa irra dhimmi na qabu ni dhufu. Xiqqoo jedhee na rafuu barbaada bitta. Mana beeka laayifii cufi irraa ba'eeti si bilbilaan. Jirtuun beekaa ba Dubaay naannoo hin jirtu. Dubaay naannoo kan jirta. Dubaan keessa jiraachuu kiyyoo beektiin gahu. Garuu sirrii dhufaalee amma gaalli maal kun sirriidha. Maal si godhe nuuni si godhe jira? Waan tokko hin argamu. Aadaa kana hundumaaf deemtee kana hundumaa daladdate. Kana hundumaa daladdee siin jedhe. Maal dalage? Akkamitti akkasitti mu barbaadda? Ayya asirratti haasa'uun fedhu waan hundaa'u. Asirratti haasa'uun fedhu waan takkayyuu. Silaa maal godhaa jirta? Gasii kana. Homayyuu nama hedduun na barreessaa ture maraaf deebisuu irra maal. Kana caala si yaadu jira yoo maatii kee ta'e naf. Ara piliis na jala dubbadhu natti hin boonin jaalala kana hunda namatti nama boonsa yoo ta'e rakkoon qabu. Namni ana caala maatii kan keetitti aansee ana caala akkasitti dhiyaatu hin jiraa. Ati kana jalaa bilbila hin kaafne kana malitti tokko hin deebifne uummata keessaan barreessee maal taate si gaafatuu fi dastii bante jechuudha. Yaa jechuun yaani namni namni namaaf namatti gammadu akkuma jiru kan namaaf gaddu hedduu jira. Sanumaaf. Taadaa ammaa dhufuu dandeessaa? Yookaan dhufee bakka ati jirtu si fuudha? Eessa dhufu sila? Ayyaan dhufee si fuudha eessa jirtu? Dubaayin jira siin jedhee bakka hojii. Warra akkana si bilbilu kana karaa nama maal godhu? Nama maal jechuu jirta reeshi yoo dhiiftee waan kana dhiiftee yoo deebite si wayyu yoo gara mana keetii deebite si wayyu lakki kootuu hin jedhaara baran. Bakka asirra wanta kaasuu fedhu siin jedhan. Asirratti wanta kaasuu fedhan jiru. Akkasii. Qoya amaraadhu barbaaddaati. Maaliif maratta isin? Hmm? Maaliif maratta? Na yaada keetiin akka maraadhu barbaaddaa? Maaliif isin jedhe? Hmm? Maaliif? Maaliif? Hmm. Dhaga si jaaladhu ni beekta natti fakkaata. Ati amma jalatti maaliif haasawuun si barbaachise? Koo wanta kaasuu fedhaan jiru sin jedhe.